Warri dhiiga Yesuus Kiristoosiin bitamtan, kan yakkaaf cubbuu isaan dhiqattanii bareeddan, nagaan isin gaafadha, nagaa hafuuraa siniif haa baay'atu Waaqayyo Abbaa biraa. Eeyyee, nagaan isin gaafadha, nagaa hafuuraa siniif haa baay'atu Waaqayyo Abbaa biraa. Gooftaaf galata galchinuu, harka waliin reebnee, ilillee itti dabarsnee, aarsaa urgaa taasifnee. Barii bariisiseen halkan irra tureen qalbiin koo yaadee xiinxale. Dhiiga qulqulluu isa waggoota 2000n dura dhangala'e. Guddaa jabaadha, takkallee hin qabu fakkaataa, cubbuu namaaf du'ee dabarsee lubbuu laata. Addaamin jalqabee namni fagaate cubbuun karaa keetirraa, ofitti deebisuuf situ barbaacha dhufe samii irraa. Warra fagoo karaan harkaa bade, laaqi cubbuun kan makame, Yesuus ofitti dhiyeesse, ilma namaaf lubbuu laatee qalamee. Ilaa ilma tokkicha isa abbaa biraa ergame, Yesuus inni du'aaf dabarfamee kenname. Ulfina guddaan otoo jiruu marfamee, hoolchuuf lubbuu namaaf kan dhimme, barootan dura dhangalaase haal tokko dhiiga isaa, bara baraan o'adha dhiigni isaa, dhiqee nama qulleessa. Otoo ta'ee jiruu abbaa macca hundumaa, jireenya nuuf kennuuf danda'ee baate gidiraa namaa. Siimboodhaaf suuraa waan hin qabneef isa ilaaluu hin jaalanne, miidhagummaa waan hin qabneefis homaa nun mararre. Namoonni isa tuffatan, isa irraa goran, itti baay'ate dhiphannii fi muddamni, akka namaas tuffatanii homaattuu hin lakkoofne, achi ilaalanii bira darbani. Garuu Yesuus dhugumaan dhiphina keenya ofirra hin kaa'e, muddama tokkoon tokkoon namaa hundumaa danda'ee baate. Otoo hin qabaatin cubbuu balleessaa keenyaaf waraanname, sababbii yakka keenyaafis reebamee hin caccabsame. Mudaan irra hin jiru, hin qabu cubbuu, dhiphina arge oolchuudhaaf lubbuu. Otoo ta'ee jiruu abbaa aangoo guddaa, uumaa waaqaaf lafaa, isa harka isaan tolche du'a bara bara hambisuuf fudhate fafa. Danda'ee baate dhiphina fannoo gubbaa, dafqi dhiiga maqaa cinaacha isaa keessaa cobaa. Danda'ee baate dhiphina fannoo gubbaa, dafqi dhiigan maqaa cinaacha isaa keessaa cobaa. Kabalamee dhiitamee, funyoo sibiilaan rukutamee, waraansa hamaa kan isaaf hin malle waraannamee, isa hin cunqursan, hin dhiphisan, inni garuu waan tokkoyyuu hin dubbanne. Akka ilmoo hoolaa ishii qalamuuf jettuu homaa dubbachuuf afaan hin saaqqanne. Inni hoolaa nuuf qalame, dhiiga qulqulluu Yesus malee hin jiru yaaduu naaf hin galu. Eeyyee, inni hoolaa nuuf qalame, dhiiga qulqulluu Yesus malee hin jiru yaaduu naaf hin galu. Yesus fannoo isaa ofii baatee dararamee ol ba'e Golgoota. Achitti isa fannisan, nama biyya Naazirit, mooticha Yihuudotaa. Caaffata caafsisanii ni beeksisan mataa gubbaatti erga fannifame, Yesus malee hin argine hin dhageenye fannifamee mooticha kan jedhame. Heeyyee, Yesus malee hin argine hin dhageenye fannifamee mooticha kan jedhame. Cunqursaan itti faradamee in ajjeefame, dhiphina hin argeen har'a nutu argame. Nan dheebodhe jedhee dubbii macaafichaa xumuree jira. Fannoo gubbaatti daadhii dhangaggaasan afaan hin qabee jedhee du'e, fiixan ba'eera. Nan dheebodhe jedhee dubbii macaafichaa xumuree jira. Fannoo gubbaatti daadhii dhangaggaasan afaan hin qabee jedhee du'e, fiixan baheera. Dhiphina cimaa dhiphatee erga du'e booddee deebi'ee jiraataa ta'e. Ilmi Waaqayyoo mootuu ammaa du'a afaan godo'aa mo'ee ka'e. Guyyaa jalqabaa torbanitti gaafa sanbataa deeman barbaacha. Otoo dukkanaa'utti jiruu obboroodhaan dhaqan gara awwaalichaa. Leencichi Yihudaa boolla duwwaatti hambisee ka'eera. Inni warra du'an keessa hin jiru, mirga abbaatti ol baheera. Leencichi Yihudaa boolla duwwaatti hambisee ka'eera. Inni warra du'an keessa hin jiru, mirga abbaatti ol baheera. Yesuus, Yesuus, Yesuus hoolichi Faasikaa. Yesuus, Yesuus, Yesuus hoolichi Faasikaa ofii baate cubbuuf yakka. Du'ee namni du'aa kaheera. Seexana harkaa fultuu balbalaa fuudheera. Eeyyee. Yesuus hoolichi Faasikaa ofiif baate cubbuuf yakka, du'ee nafne du'aa ka'eera, mirga abbaatti ol ba'eera. Warra sodaan raafamanii taa'an balbala cufatanii itti ol galee Yesuus nagaan isiniif haa ta'u jedheeni. Harka isaa lamaan cinaacha isaa itti argisiisee bartoonni gooftichaa arganii gammachuun isaan macheesse. Warri sodaan raafamanii ta'an balbala cufatanii itti ol galee Yesuus nagaan isiniif haa ta'u jedheeni. Harka isaa lamaaniif cinaacha isaa itti agarsiisee isiniif yaa ta'u jedhe nagaa itti labse. Yesuus hangamni du'aa ka'uu kaheera. Dhaqee mirga abbaatti ol baheera. Karaa isaa fayyinni bara baraa arganneerra. Yesuus Kiristoosiin jireenyaaf kaadhimamneerra. Yesuus hangamni du'aa ka'uu du'aa kaheera. Dhaqee mirga abbaatti ol baheera. Karaa isaa fayyina bara baraa arganneerra. Yesuus Kiristoosiin jireenyaaf kaadhimamneerra. Yesuus Kiristoosiin jireenyaaf kaadhimamneerra. Galata ulfina gooftaa kanaaf. Sin eebbiseen xumura, eebba na harkaa fudhadhaa. Yoo isinitti tole immoo harka keessan ol qabaa. Bara biyyi nagaa dhabee isiniif nagaan Waaqayyoo jiraadhaa. Sin eebbiseen xumura, eebba na harkaa fudhadhaa. Bara biyyi nagaa dhabee isin nagaa Waaqayyoon jiraadhaa. Bara dhufa isaatti argadhaa hundumtuu mootummaa isaa. Yesuus Kiristoosiin gooftaadha, bara hamma baraatti lubbuu namaa fayyisa. Bara dhufa isaatti argadhaa mootummaa isaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha, bara baraan lubbuu namaa fayyisa. Yesuus Kiristoos gooftaadha, bara baraan lubbuu namaa fayyisa. Qopheessaan anuma gargaarsa Waaqayyootiin, gulaalaaf daarikteerri koo Hafuura Qulqulluuti, kan yeedalee dhiyeesse an Fayyeeraa Biraanuu. Du'aa kaaneerra karaa Yesuus ijoollee Waaqayyoo ta'uudhaan. Du'aa kaaneerra karaa Yesuus ijoollee Waaqayyoo ta'uudhaan.